Amma zaananii bishaan naa gache. Hin jiru bishaan. Sooma afaan hin qabna bara. Hin jiru bishaan. Anta sooma nan olte maal? Siin addatti hin jiran. Gattaayi. Awwa gattaayi. Gattaayi abdi gattaayi kabajaan gattaayi. Ani an hoteelli an si geessu hin jiru dhugaa sitti hima. Kayaa jee hoteelaa teem na geessi. No no no. Kai. Kan si geessu hin jiru an dhaggeeffadhu. Gattaayi abdi gattaayi hin beeku Oh, bishaan gattaayi. dhugaa Bishaan hin dhugu gattaayi abdi. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh kabajamtoota hordoftoota keenya hundi keessanuu baga naganuu jiraattan fayyaa qabdanii isiniin jenna Ramadaan Mubaarak kabajamtoota hordoftoota keenya kan baranaa kan bara hedduu hiriyoonni kiyya kan biyyoota adda addaatti argamtan warri yeroo dhabuu irraa kan ka'e osoo nagaa isiniin hin jedhin hafe hundi keessanuu bakka jirtanitti nageenyi rabbi isin bira haa jiraatu rabbiin waggaa waggaan itti nu haa deebitu itti nu haa deebisu isiniin jedha kabajamtoota hordoftoota keenya. Kana jedhee erga ka'een booda guyyaa har'aa viidiyoo ajaa'ibaa qabadhee dhufee jira jechaadha kabajamtoota hordoftoota keenya. Viidiyoon qabattee dhufte maali yoo jettan kabajamtoota hordoftoota keenya hangaatuun hanga sa'aatii kanaa waan hojjenne kabajamtoota hordoftoota keenya dhugaa dubbachuuf baalxoo uffattee gara suuqaa isii deemaa jirtu argee jennaanuma jalaa mana kana jalatti dhokadheeti jala dhokadheetumaan osseene kabajamtoota hordoftoota keenya kaameraa kaadheetumaan maal akka barbaaddullee hin beekne narratti illee cadhisteetumaan bilbilti. Kaameraa kaadheetumaan cadhiseetumaan ta'a. Hanga sa'aatiin fuxurri gahuutitti fuxurri gahee jira jechuun hin danda'ama sa'aatiin hafte wayitu hin jirtu. Mana kana keessa shittaan saambusaa shittaan waa takkaa hin dhaani kabajamtoota hordoftoota keenya rabba nuuf fide mee maal akka waan kana hin godhin kan wajjin mee maal akka nyaannuu fi waan kana godhaartu suuqa dhattee yeroo isin deebitetti kan gaafadhu ta'a jechaadha. Kana hanga dhuma sagantaa kootii na hordofaa isiniin jedha. Maali sawlaan? Maal akkana oolan? Hayi. Eessaa dhufteeti mana kana keessa na dhokattee jirta reefuun tana? Yaakii mana kana gara goggogaa ba'ee mana kana keessa wayitu hin jiru gattaa. Eessaa dhufte duuba? Ati eessaa dhufte? Asi soqa barbaadaa kute ree. Ramadaan rabbiitiin nurraa gattaa ergina. Eessaa dhufteen jee barabdi. Gadi ba'eera kaa. Suuqa dhageessi hin jiree. Maal akka walitti fayyinu hin feetu? Of akka walitti hin fayyinu hin feetuuf hin fedhaniiti maal amma. Duuba waree maal inni na jalaa badduuf? Na jalaa bantuuf. Na jalaa badduu maal maal. Maal si jalaa badan suuqa gubbaa kanaa dhaqe achirraan zooree lafti lulluuqiin haa geettu jedheeti. Bilookii keessa akkan olii gad daddabaa dhufe. Daddabaa. Ee, Daddabaa dhufteeti. Qajeelee dhufeere. Waan Ayyaana bareeda tolchitee jirta. meeti jedhe fooliin. Fooliin meeti. Maal akkaan Fooliin saambusaa meetii sin jedha. Fooliin Ee. shuffuxaa meeti. Fooliin shorbaa meeti. Fooliin nyaataa hoo meeti. Kana na gaafachuu as dhufteeti immoo. Lakki guyyuma soomana duraatiin inni maxxanfa keessa goblaa banee sii deema. Maxaa mallee geessitee guyyaa irraa kana nu nyaachiftu. Maal akka waliif fayyinu hin feetu isaati. Akka nagaa hojii jiraannu hin feetu takka illee. Akkuma walollee hojii jiraachuu feetaa miti. Hin fedhu akka wallollee waliin jiran. Duuba ree akkam jechuu ati guyyaa soomana guyyaa takkaatiin maxxanfa keessa fiiginaan jechuun gadi. An saambusaa mana godhameen jaaladha malee saambusaa magaalaa keessatti. Tokkuma tokkuma guutuun Hin isaa. fedhu an saambusaa. Tokkuma. Tokko ee Kayyuu maaltu tokko yaasuma. godha? Ee maaltu coggaaraa ilma namaatti godhaarati? Nama hin dhageettu isaa? Kayya maal? Saambusaa. Amma ni Na kan dhageeffadhu na dhageeffadhu na dhageeffadhu. Saambusaa zayitii guyyaa shanii ja'i zayitii takkatti itti fayyadaman uummanni. La. Alaa nyaanni Soomanni garaan kana- akkanatti nu dhoowwu na dhoowwu gana yeroo alaa waa nyaadhu jechaadha. Nyaata bira kuchiiftee sitti garaan na dhoowwu jira. Amma hangaatu. Nyaata isaa baala fi nyaata. Abboo hangaatu dhageeffadhu. Waraabeessa. Amma argumaan nun goone. Maal hin godhu? Abboo rabbi jedhiiti kan hin godhu. Hin godhu. Abboo rabbi jedhiiti. Hin godhu. Narraa jalji hin godhu. Kun kolfanii kan Kai maxxamee Zaalika naaf illee soomana rabbi zaalika fa'aa godhataa jirti kan inni godhatu. Haa godhatanii maa dakalena akka namaatti hin jiraadha. Akka namaatti hin jiraadha hin jabara akka mataa kiyyaatti hin jiraadha malee. Ishi akkuma Akka namaatti si jiraadha. Lo akka namaatti ittiin jiraate. Bakka akka hiree bakka na jaaladhe na geessuun mirga hin qabdu. Maaliif na fuutee na dadhabde? Maaliif na fuutee hin jee bara? Hoonii fi guyyaa takka fadhii kiyya naaf hin gunne maaliif na fuute? Amma bar Dhugaa natti himiree bakka. Amma bar osoo birriin jiraatte hima sii godha. Amma birriin qabuus hin jedhaa raawwata. Ati zalaalam guyyaa takka guyyaa ni fi kai gabbaanee waa nyaanna si maallaqa hin qabu. Maal jechuu abdi? Ammas amala kana kana fidette? No na fattashii jedhe ishee bakka na fattashii. Si fattashaa. Nafattashi, kiisi Wallaahi. keessa ka waa waa Annu maali jiran askarii dammoo maal jechuu? Kan si fattashoo? Keef. Eh? La Ana kabirri askariidha. no kabirrii qabu kan na fattashi taasisin jechaa. Na fattashi taa yoo birrii qabaanne hoteela si geessee nyaata nyaattee ma. Eh. Yeroo birrii qabu hoteela na geessi hoteela bulaa hoteela maalii ta'a jettee achi si geessee bakka bishaan ho'aa bakka bishaan qorraa bakka nama sukkumamu si geessee akkanatti ilaal na ilmataa turtee mi akka sa'aatitti hin beektaa misan. Akkasuma Amma hin jiru gaafa jechuudha. an mallaqa harkaan qabne Eh. gaafa andoochiin cabduun Mana kana keessa hin jirre, kiisii kiyya keessa hin jirre. Ha? Ati Haa gana godhuu barbaadda. Guttaa akka ati cinquma natti hiraadha cinquma. Cinqoo qabaatte maa na fuuta ree duraan? Maaliif na fuutaan jee bara? Eega rakkoon deemte maa na fuutaan? Akkanaa bara. La cinqii addaan qoodan dheeti bara. Cinqii cinqii teetti adda qooddachuu si dhufeen. La jechuun Natti inni. hin kofleen natti hin kofleen. La dhageessitu na kolfisiisaa raka. Ani cinqii teetti si hojii qooddachuu dhufee duba. La dhageeffadhu cinqiin tiyya dura hagana hoo geette taate. Jaartii hoo fedhe gimmaasha deebitee hagana deebitee jira. Koflee. Ala amma dhugamaan ka'e ka'e hangaatiyyee. Waan takka hin godhu waan takka hin Boru gasi godhu. baasee alaa nyaata. Waan takka hin godhu. Rabbumaan si qabu. Waan takka hin godhu. Kayi ma kenu hin deemu. Kayi nuun deema abdii hangaree mutanaas soqaa barbaada deemu jira. Abbaa hangaatu. Kayi nuun. Akka waa takka hin godhatin guyyaa guutuu akkana rafaa oolteeti ka'e nuun jettaa? Eh. Amma nu yoo namni Ati nu yoo warri ollaa keenya. duraatiin akkamiin saambusaa gootee maal shaqalee kenna seete modelee mana keetiin na seete. Shurbaa gootee, shifuuta gootee, biddeena gootee, hee? Akkam jechuu keeteeti. Awwama dubbadhu wallaahi dhugaa dubbachuudhaaf. Wanni kan kee mataa na zoorsisaa jira dhugaa dubbachuuf. Mataan na zooraara. Kayi mee bishaan naa qici. Bishaan dhugu naa qici. Bishaan dhugduu fincaanii dhugi. Fincaaniitii harka keetti irratti Osoo ol qabadhu afaan hin lulluqanne rabbi jedhiiti. Bar bar ga fincaaniitii ol qabadhu dhugi hin jee bar. Bishaan hin jiru. La jechuun Hin bishaan. jiru bishaan. Hin jiru. Abbaa hangaatu rabbi jedhi akkana ta'e. Haga ansi jaaladhu waan beektuuf akkana ta'aa ta'a. Maal? An jechuun haga ansi jaaladhu waan beektuuf akkana ta'aa ta'a. Waan takka waan takka waan na jaalattu hin qabdu. Na jibbi ammarraa kaasii. Ammarraa kaasii na Awwa jibbi. bishaan nuu qici. Hin jiru bishaan. Kayi fidadhu qotoyyee. Bishaan kana abtartee dhugda. Abtartee jiraatta. Gattaa yaabdi. Takka wanni mana kiyya keessaa fuutu hin jirtu. Ala baatee Bishaan nuu qici kaayat lulluqannaa nama akka maal. Hin beeku gattaayi. Feetu fincaan kee ol qabdee dhugda feetu suuqa dheetee bitattee dhugdu. Akkasitti osoo ta'a. Abbaa azaananii bara. Amma Azaananii barii siin bar jedhaa. na lollobsiisiniin siin jee baran. Ishi bishaan naa qici. Binqicu bishaan. Jee fincaanii dura. Awwa maaliin lulluqadha? Abdi abdi. Maaliin azaanaa jiranii maaliin lulluqadha jedhaa bara. Way ana bade yaa rabbi. Hangaree kun tana gattaayi. Takka karra deemtu hin jirtu. Azaananii bara. Ani hiriyaan biyya jaarsa siitiin walii galteetitti bakka jaartiin jettee dheeyxi. Kun karaa samii buuse jallichi. Waan hin jiru guyyuma takka gurna. Abdi yooma naa qaceelte isaati. Yooma waan hin siin jiru hayyee haadha mana kiyyattee narraa fudhatta qoy. Mee kamiin sii ta'a hayyee amma? Yeroo makam wama ati jettu la jedhee beeka. Yeroo makam wama ati jettu la jedhee beeka. Jedhee hin beeku. An waan akkana hin fedhu. Jettee hin beektu jettee hin beektu. Dhagee dhali dhaluu ka'i ka'uu taa'i taa'i. Bishaan fi- Ol ka'i dhaabbadhu ol ka'i gadda. Maashaa Allah kana godhi kana godhi kana godhi kana godhi al na ajjeesu malee maal wannummaa na tonnaa jette. Si ajjeesu jira lakkii mormarra dhaabbadhee si qalaa jiraame. Amma zaananii bishaan naa geche. Hin jiru bishaan. Sooma afaan hin qabna bara. Hin jiru bishaan. Anta sooma nan olte maal? Siin addatti hin jiran. Gattaayi. Awwa gattaayi. Gattaayi abdi gattaayi kabajaan gattaayi. Ani an hoteelli an si geessu hin jiru dhugaa sitti hima. Kayaa jee hoteela teem na geessi. No no no. Hai. Kan si geessu hin jiru an dhaggeeffadhu. Gattaayi abdi gattaayi hin beeku Oh, bishaan gattaayi. dhugaa ishee. Bishaan hin dhugdu gattaayi abdi. Taayi gat. Wanni bishaan dhugdu hin jirtu. Maal? Dirqamaan fudhattaa bishaan? Ha? Dirqamaan fudhattaa? Hin deemnu? Dirqamaan fudhattaa hin Hin jee bara. deemnu jedhe. Hin deemnu? Kayi ana hoteela bishaan dhugdaa. Hayi. Hin cabsin wanta narraa maal isaan? Wanni shokkifattuuf hin jirtu. Hayi. Maallaqa dheeraa. Nu gootee jennaan akka intala namaa mana keessan nu godhu. Nu godhu dhabaattee jennaan gadillee hin ba'u atillee bakki gabbaatu hin jiru. Arginee mi halkanii guyyaa haa birrii fidi hoteelaa nyaanna hoteelaa dhunna hoteelaa maalii goon tamaan yoo birriin hin jirre haadha ofi godhaare haadha ofi godhaare. Soomana rabbii Haadha ofii godhaa siin jedha. Soomana rabbii koolseen qarshii hin qabu. Dirqoon ta'u. Raashina yoom naa bitee takkaa beektee itti isaa A'uuzu billaahi min shayxaan rajiim naa. Raashina anas sii bitaare an birrii sii kenna malee raashina maaltu naana. Lakki raashina mana keetiitiin deemee suuqa keessa dhaabbadhee si ejjee sii fidaa. Anas suuqa keessa dhaabatee sii bitaare. Lakki jaartiin bitatee fidataa raashina. Daakuu ullee anas bii sii bite soogidallee. Daruuri. Horiin hin qabaanne daruurii bitta. Mana kee keessatti Zayitii jireenya. dhabaatee Mana sii kee galee nuu ilaala. Bar mana kee keessa tajaajilatta malee mana kiyya keessaa miti. Ama bar anatti. Mana keetii bar. Ala ama anas na fuu si fuudhe moo situu na fuudhe? Bar mana keetiin jee barka keessa jiraattu kun. Mana keetii. Mana keetii barka boosi. Mana Mana keetii barka. Mana kiyyaati bakka anas si dalaga bakka. Ana dalagee si nyaachisa. Mana kiyyaa miti. Dalaydee na nyaachisuu daruuri kaayisa laayis. Lakkii dalageetiin isaan si nyaachisa. Siin na fuudhe moo naa si fuudhe Yaa gaafas. Rabbii kiyya, intala takka bareedduu lookoo Hee. magaala fuullee rifeensi si asi dhaabatu. Hee. Ta ajaa'ibaa ta Hee. Rabbii kiyya takkattii fi diitumaan na godhiiti Hee. masaanuu hangaatu jedheetumaan fuudha sila. Manuma kana keessa waliin galtanii akka. Waan ni turtee uhaa. Keenu Bar kana bar sina amma dura yaaduu qabda. keenu dura yaaduu qabda. Amma osoo nii fi kan hin. La jechuun ta nyaata naa gootu ta Hee. ha abdii. Shaqqaalatii Na naan dhaggeeffadhu gootamu. akkamii fedhan beektaa? Hee. Ta abdii. Ana malatti hin dubbatin, afaan keenya irraa qabi. Ishita man dhaggeeffadhu waa sitti muuf. Maal natti himta? Mee dhaggeeffadhu. Jaartii fuutuu natti himta? Laa. Hee. An jaartii akkamii fedha? Ta yaa abdii ha masruufa naa kenni, birrii masruufa naa kenni, tamam, takka lama sadii afur jedhee Hee. dhash dhash Kan godhee keefi? itti kennee Hee. isiin deemtee garana deemtee kana bitattee kana bitattee kana bitattee shoorbaan jaayiz maaliin jaayiz suniin jaayiz maaliin jaayiz jettee ha koottaa gattaa ati faxara fuxuraa ta jettu fedha. Faxara- Malee ta'ala na baasaa jettu Hee. dhugaa dubbachuu Hin feetu. gurri kiyya nan dhaga'u na dalagaan jiru. Yaa barbaaddadhoo kee baqa. Sharmuticha jaarsa beeraa kee Amma barbaaddadhoo. sagaleen kan kee guutuun na dhagamaa jiru sitti maali. Kee barbaaddadhoo hin jarjaarti akkasii. Kalaasiin barbaadadha. Kee ammarraa. Maali yoo Ramadaana guyyaa duraatiin akkamii akkana na gootan? Kee bayiin jee baramma. Ulaan tanaa bar. Kee gabbayi. Hangaatu nu kolfanii. Kee gabbayi deem barbaaddadhoo jee bartaa tarree keessi si asirra goo. Tamaam. Isii akkasii san kee barbaaddadhoo haa. Ishi mallaqa sii kennaati hangaatu. Maallaqa anta kan fadhu musuma harkaan fadhu kanarraa beekasi ta'u maal fidda? Ansiin taphataa jira. Ni fuudhannaan Maal ani maali hantuuta hantuutaa fi bashoodha. Siin taphataa jira. Naan taphatta. Anaan taphatta. Awwaan taphataniini. Anta taphataniini. Si cooraa jira jecha. Taphaan Kalaas ka'e. waasii wayii taatee si taphataa jira si cooraa jira. Yalla Maal? yalla Eessira? jaartii barbaadata. Taaftara biraa nyaattu. Alaa. Yalla. Jaartii maal Kai ol kai ol fuudhee kai miree ol kai ol kai kai gabbee narraa abdi. Kabajaan kai gabbee shantaa kanaa fuula si cabsaa. Ansiin taphadhee gattaa isin jiraa jira. Kai awwanni annu wayi baantuu taanute kanaan taphattu kai narraa gabbee. Siin taphataa jira. Kai narraa deemiin jee kai narraa deem. Deem. Deem barbaadadhu jaartii. Waan Ajaa'iba. futuraa hoo jedhe. Deem narraa bayi. Waan futuraa hoo maal jedhaa takka hoo. Dantaa keeti deem isii bira nyaata deem barbaadadhu. Isii tamii tan jirre bira nyaataa. Ee arrumaan tana fuutee arrumaan tana fatara siif gooti waa hunda. Abboo hangaatu rabbiin ol deemti. Hin beeku narraa deemiin jee bari narraa achi deem. Narraa deemichi. Abboo ol deemi. Narraa bayi deemiin jee fagaadhu jumaanuu seer kun barbaadu. Yalla ishii si haa bal'atu.